بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العشرون من دروس روضة الأنوار في سيرة نبي المختار صلى الله عليه وسلم. روضة الأنوار سيرة نبي درسي ديك دم فاسين لكم سفولة كتاب تشافولة شنتم تولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أي مساومات وتنازلات. مساومات جناني باب بياني بابي فقلچودا مالي فقلچ جنا مساومات جناني maqaa taraa walii moggaasuu yookaan immoo ibaadaa irratti wal gargaaruu jedha musaawamaati jechuun. Watanaazulaatun. Musaawamaatu wal gargaaruu, watanaazulaatun waliif gadi bu'uu baaba dubbatudha kun Qureeshiin baabu bayaani baaba ifa galchuudha. Xalabi Qureeshiin barbaaduu musaawamaatiin maqaa moggaasuudhaa fi watanaazulaatiin ammoo waliif gadi bu'uunus waa dhiifnaa waan siin sitti godhaa jirru atis waa dhiisi waan nuun jedhaa jirtu jedhanii walirraa waliif gadi bu'u. Baabu bayaani baaba ifa galchuudha maal jennaan xalabi akka barbaadame musaawamaatiin jennaani maqaa walitti baasuunii fi watanaazulaatiin jennaan watanaazulaatiin waliif waan garii irraa gadi bu'anii dhiisuu walirra barbaadu gamaa gamanaa maqaa walitti baasuu barbaaduuf watanaazulaatiin waan tokko tokko keessatti immoo waliif gadi bu'uu barbaadu. Atis qanii tokko keenya gabbarii nuyis qanii tokko kee gabbarraa maqaa kan keenya moggaasuu dhiisii nus maqaa kan kee moggaasuu dhiifnaa yookaan immoo maqaa moggaafachuu moggaafadhu waan waliin jennu immoo wal dhiisuu qabnaa irraa walii gadi bu'uu qabnaa. ولما فشل المشركون. ولما فشل جناني باب بيان بابي فقلت طلب قريشين بربادو مساومات مقام moggaasa barbaaduu وتنازلات waliif gadi bu'uu farankaa fudhatanii farankaa nabi Muhammadii kennanii taayitaa kennanii irraa walii gadi buuna taraa ati keenya gabbarii nus kee gabbarraa jedhanii tole. ولما فشل المشركون في هذا الإغراء والترغيب. ولما فشل جناني بلا جنان المشركون مشركتون في هذا الإغراء قرسوا كان كيستي فشلني جناني والترغيب أمون بمحمد كجيلچسو تايتان كجيلچسو كيستي فشلني جنان. فكروا في المساومة في الدين. فكروا يا دم في المساومة ومقاسا maqaa moggaasuu yaadan fiddiini diinii keessatti maqaa moggaasanii nageenyaan jaarsummaadhaan jiraanna maqaa kenninee jechuu barbaadan. فقالوا له صلى الله عليه وسلم. فقالوا له رسولان jedhanii صلى الله عليه وسلم نعرض عليك خصلة. عليك خصلة واحدة. نعرض عليك سر فدنا جدا خصلة جناني حالة واحدة. واحدة لك فيها صلاح. خصلة جنان قود واحدة تكو سر فدنا جدا لك فيها إسي كيست صلاح تلتون كنجر جدا. قال وما هي؟ قال نجد رسولي وما هي؟ ما الخصلان سني قودني سن. قالوا تعبد آلهتنا سنة. قالوا نجدني تعبدني قبرتا آلهتنا تابوتكينيا سنة وقاتكو. ونعبد إلهك سنة. ونعبد نسني قبر إلهك قفتا كنك سنة وقاتكو قبر نزدادو لتوربي جدا كنت نازل جدم الرا وليف قدبواني تساهل جدم أمري لا في سني irraa waliif gadi bu'uu waan tokko tokko. Beekaatuma irra walii darbuu jechuudha. Tanaazulaata jechuun irra walii darbuu. Mucucaa'ina jiru irra walii darbanii waan walii galan irratti hojii hojjechuu utuma diiniidha ta'u dhiisuu jechuudha tanaazulaata jechuun. Kan jara aalihaadha kan isaa ilahaadha musaawamaan jira sin. Musaawamaadha egaa kan keenya. Kan jaraa danuu dhabne. Keenya aalihatanaa jedhan aalihaa keenya gabbarta. Kee immoo ilaahii ilaahii isaa jennee moggaasa kanaan deemna jedhan. Gabba tanaazulas immoo achi keessaa qabu. Na'budu hin gabbarra. Aalihata ta'budu aalihatanaa taabota keenya gabbarta. Sanatan bara tokko. Tanaazula kun dhiifteetuma isa qawwattu dhiiftee jedhaniin nabiyyiidhaan. Wana'budu ilaahaka sanatan. Nuyis kee gabbarra waggaa tokko barattaan immoo jedhan waggaa lamatti wal ga'a daadoonii jedhan taraan toorbiin daadoodha daboodha daboo walii ba'uun waggaa lamatti wal ga'a jedhan. Aalihaa immoo jenne moggaafanna keenyas. Atis ilaahii jettee moggaafatta. Musaawamaadha kun. Maqaa keeti gooftaa keetiitiif keenyaa inuma jiraachifna. Achii kaanee tanaazula goona. Tanaazula jechuun irra waliif dabarra waan jiru jiru rakkoo yookaan hir'ina jirtu jirtu irra dabarree akkasitti gabbarraa jedhan jirtuu jedhu. فإن كنا على الحق أخذت منه حظا. Fa'in yoo kunnaa taane alal haqqi haqa irratti yoo taane fi cibaadatinaa gabbariinsa keenya keessatti baadamaa nadarta erga ati ilaalte yoo nu haqa irra jiraanne akhadta in fudhatta minhu isarraa hazzan qoodaa tokko fudhattee ba'uu dandeessa qooduma xiqqoo irraa fudhattaa akka nutti gooftaa keenya gabbarru irraa carraa tokkotti fayyadamuu dandeessa jedha. وإن كنت على الحق أخذنا منه حظا. وإن كنت yoo ati taate على الحق dhugaa irratti أخذنا ni fudhanna منه haqa sanarraa حظا qooda tokko fudhanna nuyis xiqqoodhuma irraa taqabballee gallaa jedhan بعد المساوى بعد المنازلات erga sila wal dhiifnee waliif irra darbuu jammarree qeeballa akkanatti jedhan. فأنزل الله تعالى. Amma gaa Rabbiin olaane buuse. قل يا أيها الكافرون. Jedhi yaa kaafirtootaa. لا أعبد ما تعبدون. لا أعبد ani hin gabbaru ما تعبدون waan sin gabbartan ani hin gabbaru. إلى آخر السورة. Hanga xumura suuraatti waan sin gabbartan ani hin gabbaru jedhiini jedhe. وأنزل. Ammas buuse Rabbi. قل أفغير الله تأمروني. قل jedhi yaa ergamaa kiyya أفغير الله sila waan Rabbiin malee jiru تأمروني na ajajjuu jedhiini. أعبد أيها الجاهلون. أنا أعبد ani gabbaruutti أيها الجاهلون yaa jarri wallaalaanii. وأنزل أيضا. وأنزل Rabbiin olaane buuse أيضا ittuu deebine. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل jedhi yaa Muhammadu إني نهيت ani dhorgame jedhi أن أعبد gabbaruurraa. Maal jennaan الآلهة الذين gabbaramoo jara isin تدعون waammattanuu من دون الله. Rabbiin gaditti waan siif waammattanu gabbaruurraa dhorgame jedhiini. وقال المشركون. Mushriktoonni jedhanii. حريصين على حسم الخلاف. حريصين haala bololoo ta'aniin على حسم kutuuf jecha الخلاف حريصين haala bololaa ta'aniin jedhan على حريصين haala bololaa ta'aniin وكان المشركون mushriktoonni ta'an حريصين bololaa ta'an على حسم jennaani على قطع kutuurratti bololaa ta'an الخلاف waldhabbii jiru kutuurratti bololaa ta'an آملين. آملين ما رجاه. آملين kan qassadanu taane قاصدين kan niyyatanu taani ما رجاه. ما رجاه عتبة بن ربيعة. ما رجاه waan isa kajeele sana kan qassadanu Utbatu ibnu Rabiicata Utubaan ilmi Rabiica waan inni niyyate sana yoo dubartii barbaadde 10 babbareedduu si fuusifnaa san yoo mootummaa barbaadde xaqilaayi ministeerii si goonaa san yoo sayyidummaa barbaadde jaarsa biyya adda duree si goona abbaa gadaa guutuu si goona isa jedhame san isa kajeelaa ta'an mataa jaraa keessatti yaada gaarii qabu turanii Qureeshiin yaada gaarii qabu maaliif jennaan waldhabbii balleessuuf turan. فأبدوا مزيدة من التنازل. Garuu yaada jaahilaa ta'e bu'aa hin qabu. Yaada bareedaa yoo akkam ta'es yaada jaahilaa ta'e jaahilummaadhaan waan ta'eef, yaadni jaahilaa لا تصاحب جاهلا, wallaalaatti saahibaa taatee ittiin hin ajajamin. يريد أن ينفعك, si fayyaduu fedheetii, ويضرك, si miidha. Kan godhe jennaan kanuma biddeenuma ija tokko iddee torbatta afaan kaattu iddeettin quubsa yeeqii jedhee si udee si ajjeesa. Khilaafan jaallatu, diiniinis jarri khilaafan jaallatan bareedaa turan. Garuu maaliree jennaan, Rabbiin gabbaruu dhiisanii waa biraa gabbaruu irratti malee. Wallaaluma ta'e malee bareedaa turanii jechuudha. Wallabbiin jaallatan. ولذلك خلقهم jettu isin immoo. Wallabbiif jara khallaqee jettu. ولا يزالون مختلفين. Ilmi namaa wal dhabuun dhiisu إلا من رحم ربك. Abbaa Rabbi rahmata godhe malee. ولذلك خلقهم. Khilaafumaafuu jara khallaqe, jahannamas khallaqe, jennatas khallaqe. Khilaafaa erga Rabbi nama khallaqe maal gocha tokkummaatti nama waamna ree jedhem darasichi. Allamuun qara'u jedhee dhiisee gale jedhan. Lakki, akkana miti jedhanii damiira sirreessuufi. ولذلك إلا من رحم atti deebisuudha kan namas akkana. Isa shawraaraa akkanaa mataansaa qufuroo akka sanaa sana. ولذلك rahmata sanaa fi إلا من رحم rahmataafis hin khallaqe. Azaaba namni kun jiru jedhanii itti deebisuuf damiira. Damiira gara rahmataatti deebisu gaafa sana. Rabbiin gaafa wa khallaqu wal dhabee, gariin namaa azaaba dhaqee, gariin namaa jannata dhaqu dhumaaf khallaqe, qadara bakka. Isinii galeera miti? Isa didee moo'ee silumoo azaaba nama khallaqe qabaa Rabbiin jedhee isin hirkaa bahuudhaa jedhee. ولذلك rahmataaf, rahmata sanaaf إلا من رحم atti deebiftu damiir. Jira. Hiraamni maal maqaan isaa, tafsiirri quraanaa bishaan gabatee irraati eddee jallataa addeen itti niyyate dhaqaaf, qajeelaa addeen itti qajeele dhaqaaf, jallatichaa إلا من رحم atti deebiftuuf. Maaliif jennaan, tafsiirichi damiirrachitti deebi'uun immoo jallina miti. Eddeedhuma lallaaftutti agarsiiftu jallataadha. Isii jaallataa jechuudha. Isii galee miti, khilaafaaf jara khallaqe Rabbiin guddaan. Abbaa mane immoo rahmataaf khallaqe, lamaanittuu deebi'a. ولذلك خلقهم jennaan, ولذلك rahmataa nama amane, khilaafaaf nama jallate kanaaf khallaqe jedhe. Nama jallate khilaafaa, nama amane rahmataa, ismalee shaaraan lamaanuttuu deebi'a. Sidii galee akkas. فأبدوا مزيدة من التنازل. فأبدوا jennaani mul'isani, مزيدة dabala mul'isan, من التنازل jennaan gadi bu'uu mul'isan, ammoo irraasii gadi buuna jedhan. ومالوا إلى قبول ما يعرضه رسول الله صلى الله الله عليه وسلم. فأبدوا mul'isanii, بدا يبدو mul'ate mul'ata, مزيدا dabala mul'isan, من التنازل irraa waliif gadi buuna adeemsa keenya jechuu, ومالوا maqan, إلى قبول gara taqabbaluutti maqanii dabanii, ما يعرضه رسول الله صلى الله عليه وسلم, waan rasuulli jararra fidu qeebaluutti maqanii, ولكن اشترطوا. اشترطوا بعد التعديل والتبديل. ولكن garuu اشترطوا jennaani ulaagaa farramsiifatan, ulaagaa wayii kaayatanii, بعد التعديل garii aayata quraanaa kana nuusi sirreessi daddaba qabaa jedhan, بعد garii التعديل sirreessuu rasuulaa shartii galfatan. والتبديل فيما أوحي إليه. والتبديل garii jijjiiru, garii ta'diilaa, ta'diila jechuun sisirreessuu, والتبديل jijjiiruu, فيما أوحي إليه waan gara nabiyyitti wahyii godhame immoo nuu sirreessi addee daddaba qabu jira jedhan. فقالوا. Eddee garii immoo nuu jijjiirta fayyuma isaan ta'u jedhan. فقالوا ni jedhan, maal jedhan? ائت بقرآن غير هذا. ائت nuu fidi jedhan, بقرآن qur'aana, غير هذا qur'aana isa kana malee kan biraa nuu fidi jedhan, kan biraa. أو بدله. Yookaan immoo nu qayyari jedhan, nu qayyara, أو بدل بدل بعضه garii isaa nu qayyari jedhan, gariin nu ta'uu dide jedhan. Isa kana miti, isuma quraanuma duritti qaraamaa ture sana, waggaa 5-6tti qaraamaa ture sana fayyaa qayyaruu. Yookaan garii isaa jijjiiruu kana kadhatan. فأمره الله تعالى. Rabbiin olaane isaa ajaje. قل ما يكون لي أن أبدله. قل jedhi yaa Muhammadii ما يكون لي naaf hin malu jedhiini أي ما يجوز لي naaf hin malu naaf hin bakka waan أن أبدله. أبدله من تلقاء أن نفسي. أبدله waan quraana qayyaruuni من تلقاء نفسي أي من جهة نفسي gama lubbuu kiyyaatii miti kan quraanni qayyaramu jedhiin jedheen. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. إن أتبع anoon hordofu إلا ما يوحى إلي waan gara kiyyatti beeksisa godhamaa jiru malee ani hordofu. إني أخاف إن عصيت ربي. إني أخاف ani nan sodaadha إن عصيت ربي yoo rabbii kiyya عذاب kaallate. يوم عظيم. عذاب يوم القيامة azaaba guyyaa qiyaamaa عظيم guddaa ta'een sodaadha yoo rabbiin faalleeyse. ونبهه الله. Rabbiin isa dammaqse nabiyyi على عظيم هذا. عظم هذا. على عظيم akka cimaa ta'e هذا التبديل jijjiiruun kun cimaadha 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 cimaadha. فقال وهو يذكر. فقال ni jedhe وهو يذكر haala dubbatuun. بعدما دار في خلد النبي صلى الله عليه وسلم. بعدما دار وقال رب فقال رب ni jedhe وهو يذكر haala dubbatuun رب بعدما دار garii waan naanna'e sana haala dubbatuun. في خلد النبي صلى الله عليه وسلم. في خلد النبي qalbii nabiyyi keessa waan naanna'e haala dubbatuun rabbiin ni jedhe من من الخواطر. الخواطر. من الخواطر itti dhaga'amarraa itti dhaga'ama waan isatti dhaga'amurraa. حول ذلك. مما يخطر على البال waan aqlii isaatti dhaga'amurraa من الخواطر jennaani أي من الوارد على العقل waan aqlii irra dhufurraa حول ذلك naannoo waan naanna'uu sana keessatti حول naannoo ذلك ما دار sana waan naanna'uu keessatti وإن ka وإن كادوا ليفتنونك. وإنه sha'niini كادوا dhiyaatan jedhe rabbiin guddaanii. ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك. ليفتنونك si jallisuutti dhiyaatanii yaa Muhammadii kiyya عن بعض garii ما أنزل إليك waan gara keetti buufa عن الذي isa وإن كادوا وإنه sha'niin كادوا dhiyaatan ليفتنونك si jallisuutti ليضلونك عن الذي أوحينا isa beeksisa goone sanarraa si jallisuutti dhiyaatanii إليك gara keetitti kan beeksisa goonerra لتفتري علينا. لتفتري علينا غيره. لتفتري akkati uumtuuf علينا nurratti akkati uumtuuf غيره jennaan kan biraa akka yaati nurratti sobdee uumte rabbitu jedhe akkati jettuufi si jallisuutti dhiyaatanii. وإذا لاتخذوك خليلا. وإذا jennaan وإذا فتنوك utuu si jallisanii لاتخذوك silaa si taasifatan وإذا فتنوك utuu si jallisanii ولو فتنوك إذا ولو فتنوك utuu si jallisanii لاتخذوك si taasifatan خليلا jaalallee koddoo isa walii du'anu si taasifatan turan sila michuu jedhama gaa biyya kanatti michuu si taasifatan sila ولولا أن ثبتناك. Khaliiliin kun tokko lama godhachuu hin danda'amu. ها hin eeyyamamu khaliiliin hin eeyyamamu maaliif jenna nabiyyiidha ofii jalatti of jalatti nabiyyiin taasifachuun haraama nama sakaaniif immoo karaahaadha imaama maamumni jaallachuu qaba malee imaamni maamuma qobaatti baafate kottaa kan akkana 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 jedhee koddoo baafachuun hin eeyyamamu sababaan isaa maal jennaan in jaallata sheekonni imaamni caalimni waa qaraasu yoo koddoo ka'ee baafate hawaasa keessaa jechuudha. Koddoo jechuun michuu kophaatti yoo baafate bakka michuun sun booda achi deebi'ee biyyaa walitti dirgim godha. Hunduma isaa addeetti jaallachuudha malee biyya keessaa maamuma keessaa zim jedheetuma sheekee jaallatu giroodha rakkoon qabun. Aduu fi jaallatee sheeki jaallatee achi hin qabuuf. Sheekiin immoo garuu lash godhee ilaaluu qaba jechuudha. Maal jennaan waatti himachuu kana nan godhani kana naan jedhaa jiru kana naan jedhaa jiru maaliyyoodha jechuun barbaachisaa miti. Yoo jaalallee keessaa qabaate ilaa abaluuf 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 abaluu namni hammi kuni nama natti siqu na jaallatuudha. Ani immoo hunduma keessantu naaf tokko jedhe qaxi bakka. ولولا أن ثبتناك. Utuu si raggaasisuu baanne. لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. لقد كدت dhugaattu dhiyaatte تركن jennaan hirkachuutti إليهم gara jaraatti hirkachuutti شيئا قليلا waa xiqqoo wayii gara jaraatti hirkachuu yaadde atis jedha Rabbiin guddaani. إذا لأذقناك. إذا ركنت إليهم yoo gara jaraatti hirkatte لأذقناك silaa si nyaachifna jedhe Rabbiin ضعف guddaan. الحياة وضعف الممات. عذابا عذابا ضعف dachaa kan ta'e في الحياة jireenya keessatti عذاب dachaa ta'e وعذابا ضعفا في الممات ammoo عذاب dachaa ta'e بعد الممات ergaati duute si nyaachifne silaa jedha Rabbiin guddaaniin. ثم لا تجد لك علينا نصيرا. ثم لا تجد eeganaa atin gartuu لك ofiif hin argattu علينا على دفعنا عنك nu sirraa deebisuu irratti على دفعنا nu deebisuu irratti عن عقابك si qaxxa'uu irraa nu deebisuu irratti hin argattu نصيرا nama tumsa siif godhu hin argattu jedhe Rabbiin guddaan. بعد مماتات ضعف الممات. Ha? مو ممات ما قلت. Maal jettan? الممات. Ha? وضعف الممات. وعذابا ضعفا في الممات وعذابا عذابا ضعفا dachaa ta'e في الممات du'a keessattis أي بعد الممات erga du'aatis عذاب dachaa ta'e si nyaachifna jedhe sila ayyee nabiyyi qaxxaasiftee oltee jedhattiin. وبهذه المواقف الصارمة. وبهذه المواقف ejjannoo وبهذه المواقف الصارمة. وبهذه المواقف ejjannoo الصارمة murteessituu taate kana أن تبين ifa galee. تبين للمشركين. وبهذه المواقف من الله ejjannoo Rabbi irraa ta'e kanaan الصارمة jennaan murtuu kan taate القاطعة رجاء قريش kajeellaa Qurayshii murtuu kan taate kanaan تبين ifa gale للمشركين mushriktootaaf ifa galee. أن النبي صلى الله عليه وسلم قائم بالدعوة إلى الدين. Ergamaan Rabbi قائم dhaabbataadha ta'uuti ifa gale بالدعوة إلى الدين gara diinitti waamuudhaaf dhaabbataadha ragga'aadha jechuuti ifa gale أن النبي قائم أي ثابت بالدعوة ragga'aadha daawaa gochuudhaan gara diin al-islaamitti jechuuti ifa gale وليس بتاجر. وليس بتاجر. وليس النبي nabiyyiin hin taane بتاجر jennaan بداع تاجر daa'ii naggaadee miti inni daa'ii shaqqalaa miti inni daa'ii dallaala miti jechuutu Qureeshiidhaa galee بداع تاجر daa'ii naggaadee miti بداع تاجر daa'ii shaqqalaa miti sheekii shaqqalaa miti nabiyyii shaqqalaa miti بداع دلال daa'ii dallaala miti inni kun sheekii dallaala miti jechuutu Qureeshiidha jala ifa gale. حتى يقبل المساومة أو التنازل في الثمن. حتى maalii jedhame? حتى يقبل المساومة. حتى لا حتى يقبل qeebaluufu ليقبل qeebaluufu المساومة moggaasa maqaa hundaa qeebaluufu أو التنازل. التنازل في الثمن. أو التنازل yookaan gadi bu'iinsa qeebaluufu بالثمن في الثمن بالثمن maallaqaa waliif gadi buune تنازل waliif taana irra walii dabarraa تنازل jechuun irra walii darbuudha afaan Oromootti ini galee irra walii darbuu farankaadha kana ta'uufuu daa'ii maallaqaa miti birriidhaan ishii jedheen gowwoomuu jechuutu ifa galeef Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ajaja Rabbiitiin ajajamaan akka kana namni daawaa godhu sarraa akka Nabi Muhammad kana ta'uu qabaadha. Namni daawaa godhu birriini daawaa kee dhiisiidhaaf isin kennama. Dabsiidhaaf isin kennama. تنازل qannasiidhaaf isin kennama. تنازل jechuun qannasuudha. Utuu beekanuu irra namaa darbuu qannasuu munkarootuma beekanuu dhiisuu jechuudha. Kanaaf isin kennama. Akkuma nama ajjeesiidhaa shiftaadhaa kennamutti diinii ajjeesiidhaan kennama. Akkuma nama ajjeesiidhaa, nama saami, mana namaa gubii, nama hidhiidhaa daanyaadhaa kennamutti, rakkisi jedhamee kennamutti, diinal islaamiin himuu dhiisi yookaan jijjiirii jedhamee maallaqni hin kennamu. Maallaqa duwwaa miti. In kunta taxlubu mulkan, yoo taayitaa barbaadda ta'e, barcuma barbaadda ta'e, fa numallikuka alaynaa, ofirratti alaaf isi goonaa, bulchiinsa isa dura taasi goona jedhan. Taayitaanis hin kennama tanaazulaaf, irraa gadi bu'ii jechuudha. Kana hunda isaatuyyuu qeebaluun hin heeyyamamu. Nabiyyiin qeebaluu dide. فأرادوا التأكد. Yoo qeebalanii ka'anii itti hojjechuu dhiisanoo warra jedhutu jira. Sheekii dhumti daa'iin. Nabiyyiin qeebaluu dide. Maaliif jennaan, inni abbaa dura bu'aadha waan ta'eef cimaadha. Utuu inni qeebalee maqaatu ittiin bada, nabiyyiidha, gubboo nyaate jedhama. Nu immoo nabiyyii miti waan taaneef taayitaas fudhannee qeeballee yoo itti hojjechuu dhiifne waa biraatti hin hojjetanne yoo waan jedhu isinumatu keessaa ka'uu danda'a. Ani jechuu hin danda'a. Taayitaan fudhanna, dhayneechi teenye waan khayrii hojjenna. Maal fudhanne? Nabiyyiinoo taayitaa fudhatee ka'ee ittiin Qureeshii cabsuu itti booda jijjiire moo hin dide naan hin dide, bakka ejjannoodha. Diduu sana karaadha malee namni dhaqee teessuma ofii barcuma irra kaa'ee achi taa'een diinii hojjedhe jechuun, wallaahi, billaahi, tallaahi, afuuffaadha. Soba hafuufuudha. Birritti fudhadhee ka'een booda gara khayriitti deebisaanu. Inni kunis shiftaatu birrii fudhatee ka'ee didee jennaan ajjeefte. Shiftaatu nama ajjeessuudha, birrii fudhatee ka'ee dide. Abbaan qabeenyichaa isuma ajjeesse. Kan biraa immoo isatti bite. Akka kana ta'a malee namni waa fudhatee fudheen taqabbalee ka'een pheenxee irraa birrii taqabbalee, ortodoksii irraa birrii taqabbalee, ahbaash irraa birrii taqabbalee, warra diinii firqaa diinii irraa waa taqabbalee, daakuu ruuzii, daabboo, xibsii taqabbalee ka'een dhiisa jijjiira wanti jedhan hin jiru islaamummaa keessatti. Maaliree jennaan, garaan lama hin jiru. Rabbiin guddaan "إذا لأذقناك ضعف الممات وضعف الحياة" jedhe. Utuu waan ittiin bulteeti "ولا تطع" jedhe dura. Ittumaan hin bulin jara Makkaa sanaan jedhe malee fudhadhuu kayitii qaqayyariin jenne jechuudha. Kana eeggachuun dirqamaa jechuudha. Nama baaxilaan deemu baaxila isaan harkaa balleessa dhaqee taayitaa fudhadhee abbaa gadaa ta'ee ka'een achi taa'e diinii hojjedha. Maal jennaan, ati abbaa gadaa taanaan waan si hojjechiisu qaba, dura bu'ee ulaagaa irratti Oromoon jechuudha. Kana eeggachuun dirqamaa jechuudha. Rabbiin isin anassaru. Dingata nyaadhee ka'een dhiisaa waan jedhan dhiiftaniituma rabbuman nama nyaachisa. Ilaa, wanti hubachuu qabdan, daa'ii yoo taatan, aalima yoo taatan, imaama yoo taatan, ta'uu dhiisaa gabaree galtanii yoo taatan, naggaadee gabaa keessaa yoo taatan, waan Rabbiin durii isinii qaddare biran dabartan. Gabbattaniis, hortaniis, shuumamtaniis, shaaramtaniis, jibbamtanii, cunqurfamtanii, ol fuudhamtanii, kabajamtanii, dhungatamtanii, urgeeffamtanii, urgeeffatamtanii, xireeffatamtaniis qadara hundi. Kana ta'uu beekee socho'uu qaba namni silu malee qadaran jijjiiran jedhin. Yoo dhaqxee jallatte qadara, bakka jallatteetti, garuu azaabni keeti. Utuu argitu jallachuun immoo sababaaf azaaban naqxe eeggachuudha jechuudha. Diiniidha kaa. Eshi, warri ija shanii kun share godhaame. Maashar Badruu, share godhe. Maal jette? Eh? Eh. Aangoo isaa kan duniyaa jettu قانون الوضعية, isa seera mootummaa addunyaan ittiin bulu, seera waliigala amantiin hundi tumatu kana jettu. Inni kun maslahaa hawaasaatii fi namni dhaqee hojii hojjetaa jira, biiroo taa'ee hojjetaa mootummaa ta'e, isa kana miti. Isa kan Nabi Muhammad sanaa inni jedhaa jiru. Annama shari'aatii caalimaa jedha, shari'aatuun harka jiraa jedha, dabsuu. فأرادوا التأكد. Kitaaban qaraa'isaa jiraa jedha, wallaalaadhaa maslahaa barbaadu. Amma fakkeenyaaf fuudhaa heeruma keessatti aseennaa halaala godha namni. Maal jennaan, سد الذريعة dha, karaa kutuudha waan ta'eef halkan tokkitti walirra bulanii boromtu immoo ni kaayinee akka halkan lamii sadii zinaan hojjenneedha. Inni duraa haddiin baane. Isuma raggaasise zinaa sana malee nikaan hidhamu sun isuma raggaasise malee tun naddii baheellee xiqqoo wayiin fakkaatu. Isuma sana iyyee irratti gargaare malee walaa ta'aawanuu alal ismi wal udwaan isa jedhamu caawinuu alal ismii ta'e malee homaa homti fooyya'e hin jiru. Tasuma. Nama torbee tokko magaalaa ol fudhatee ba'ee zinaa walitti godhe waggaa 100 immoo halaal godhanii fi bakka isa jammartan sanatti fufaa. Laa tuzawwiju almar'atu nafsaha jedhe Rasuul. Of heerumsiisuun siin ta'uu jedhe. Isa isiin of heerumsiifte sana irratti raggaasisuun isin ta'u. الحديث حسن لذاته لم يضعفه أحد إلا أبو حنيفة وأبو حنيفة لم يكن من أهل الحديث ولكنه فقيهي فقهي فقيهي عالم فقيه malee hadiisa keessatti Abu Haniifaan hadiisa tokko yoo deesee raawwamti jedhan hin jiru. فأرادوا التأكد من ذلك. Shayya. Sagalee jiru. Alkhabiisaatu arrabsuuf jedhe moo taasisaaf jedhe? Alkhabiisaatu lilkhabiisiina jedhanii. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina ikhbaara malee sun amrii miti, irshaada miti. Ikhbaara maal jennaan zammiif madihii jedhama. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Isiin ajaan kan jara ajaati jedheetiyyi zammame. Waxxayyibaatu lixxayyibiin jedhe. Jarri isiin bareedduun kan isa bareedaa muumintichaati jedhee maal godhe jennaan zammiidhaaf madihii ibse malee jawaazan ibsu. Amriin ibsu, nadbiin ibsu, jaa'iza jechuu in ibsu. Maaliif jennaan xayyibiinaa dhumtuu xayyibaatu lixayyibiinaa dhumtuu nikaadhaan malee hin ta'u. Jarumatu gaafa nikaa dhabamu khabiisiinaatti achi deebi'a. Tole. Nikaan immoo waliyyiidhaan malee hin ta'u. Waliyyiin inni immoo intalli dura of heerumsiifte kan siiti malee kan waliyyii miti. Inni ni dhaqee itti dabale sunoo jennaan in aqarrare caawana hin gargaare aana alaa nikaahi haadha malee walam yakun waliyyan mucqidan isa nikaa hidhan ta'u tole fa. فأرادوا التأكد من ذلك عن طريق أخرى. فأرادوا ni fedhan التأكد jennaani sirriitti jabeeysanii hubachuu fedhan عن ذلك. من ذلك عن طريق أخرى. بذلك الثبوت Nabiyyiin ragga'uu sana بذلك الثبوت على الدعوة da'waa irratti ragga'uu isaa sana sirriitti hubachuu fedhan بطريق أخرى عن طريق أخرى karaa biraatiin فأرسلوا إلى يهود. إلى يهود. Gara Yahudaatti nama ergan فيسألون. يسألونهم عن أمر النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم. فيسألونهم Yahudaa gaafachuuf jecha عن أمر النبي nabiyyummaa Nabi Muhammad irraa نبوة النبي nabiyyummaa Nabi Muhammad irraa isa gaafachuuf jecha dhuguma nabiyyiidhaan ni kitaaba keessan keessa jira. فقالت لهم. Yahudaan jaraan jette. أحبار اليهود. أحبار اليهود qeessowwan Yahudaa jaraan jette. سلوه عن ثلاث. Waa sadii irraa gaafadhaa mee ittiin hubattu jette. فإن أخبر فهو نبي مرسل. سلوه isuma gaafadhaa Muhammadumaan عن ثلاث waa sadii irraa فإن أخبر الثلاث sadan sana yoo hime فهو نبي مرسل inni nabiyyi ergamaadha وإلا فهو. وإلا فهو متقول. وإلا yoo sadan sana jawaabuu dadhabe فهو متقول inni jecha sobaa Rabbi irratti jedhaa jira. سلوه. Jalqaba irratti isa gaafadhaa. عن فتية ذهبوا في الدهر الأول. عن فتية dargaggoowwanii ذهبوا deeman sanarraa في الدهر الأول jennaan bara durii kan deeman sanarraa فتية afi'a فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى sana. ما كان أمرهم. Maal ta'e meeme أمرهم waa'een jaraa maali jedhaa gaafadhaa meeme. فإن لهم حديثا عجبا. فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى ذهبوا kan biyyaa deeman في الدهر الأول bara durii kan biyyaa deeman sana فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى dargaggoowwan banii Israa'ilaa kaafirritti jabaannaan biyyaa badan sana caakkaa galan bosona shiftaa ta'an sana diiniif jecha tooyidaaf jecha gaafadhaa waa'ee isaa lammaffaanuu. الدهر الأول ما لم Bara durii jechuudha. Maa kaana amruun maal ta'e fa'inna lahum hadiisan ajaban. فإن لهم حديثا عجبا. Fitiyaa sanaaf hadiisan seenaatu jira taariikan ajaban dubbii dinqisiisaatu jira wasaalu. وسلوه عن رجل طواف. Wasaluuhu isa gaafadhaa an rajulin jennaani gurbaa wayirraa gaafadhaa xawaafin kan akkaan naanna'aa ture addunyaarra balaga. بلغ مشارق الأرض ومغاربها. Balaga kan ga'e Zulqarnayni jedhama. Mashaariqa al-ardi huwa Zulqarnayni ba'a dachiitiif wa magaaribahaa lixasii kan ga'e irraa gaafadhaa maa kaana. ما كان نبأه. Oduun saame akkami jedhaan irraa gaafadhaa. وسلوه عن الروح ما هي. Meeysuma gaafadhaa lubbuu ilmi namaarraa khallaqamu kanarraa maa hiya. Lubbuun kun maalirraa khallaqamte jedhaati lubbuun makhluuqaa. Ani ruuhi ay an ruuhi makhluuqi ruuhi makhluuqaa eessaa ba'e jedha. فسألت عظماء قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. Gurguddaan Qureeshii rasuula gaafatanii an zaalika salaasa sadan sanarraa. فنزلت سورة الكهف. Suuraan kaafiin bu'e innahum fityatun. فيها قصة أولئك الفتية. Fiihaa jennaanii gaafittii keeysattee fi su'aali qissatu seenaan ulaa'ika alfityati dargaggoowwan banii Israa'ilaa sun ni buute. وهم أصحاب الكهف. وهم jarri ashaabul kaafi jara tabba seenanii sanaadha beektu sinuu. وقصة ذلك الرجل الطواف. وقصة ونزل ni bu'e qissatu zaalika arrajuli seenaan gurbaa sanaas ni bu'e attawaafi kan addunyaarraa akkaan naanna'aa ture sanii. وهو ذو القرنين. Inni Zulqarnayniidha waa'een isaas ni bu'e. ونزل في سورة الإسراء. Ammoo suuraa Israa'el keessatti bu'e. الرد على سؤالهم عن الروح. Arraddu deebisuuni alaa su'aalihim gaafii Qureeshii irratti deebisaan ni bu'e. Arraddu deebisaan il jawaabu. Arraddu jennaan il jawaabu jawaabni ni bu'e alaa su'aalihim gaafii Qureeshii irratti an zaalika an ruuhi lubbuun makhluuqaa eessarraa ba'e jennaan namni ittiin socho'a jechuu sana inni jarri gaafate sunis. Raddicha gaafii jawaaban jedhama. Raddicha gaafii jawaaban jedhama. Jawaaban jedhama raddal inkaari akkana akkana jedhee hin jara hin ankaruudha tole. وهو قوله تعالى. Innis jecha rabbi olaaneeti. ويسألونك عن الروح. ويسألونك si gaafatan عن الروح jennaani lubbuurraa si gaafatan lubbuu waan uumameerraa. قل الروح من أمر ربي. قل jedhiini الروح lubbuun nama uumame kuni waan uumame kun من أمر ربي ajaja rabbii kiyyaarraayi waa bakka inni bahe rabbumatu beeka jedhiini. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Isinin kennamne beekumsarraa waa xiqqoo malee hin kennamne yaa yahudu jedhiini. وكان هذا الاختبار. Kan gaafatu Qureeshiidha kan itti deebifamu quraanni immoo yahudaadha. وكانت هذا الاختبار qormaanni kun يكفي kan ga'u ta'e. لاقتناع قريش بأن محمدا رسول حق. وكان هذا الاختبار qormaanni kun ta'e. لاقتناع قريش. Entrance'iin kun ta'e يكفي kan ga'u لاقتناع quufsuuf قريش Qureeshii quufsuuf بأن of geessisuuf. محمدا رسول حقا. لإشباع قريش jechuudha اقتناع'iin Qureeshii quufsuudhaaf بأن محمدا nabi Muhammad رسول حقا ergamaadha dhugaadhaan jechuu لو أرادوا الحق utuu haqa fedhani jaraaf kan ga'u ta'e. أرادوا الحق. Utuu haqa kan fedhanu ta'e hin quufsa ture. ولكن أبى الظالمون إلا كفورا. ولكن garuu أبى ni dide الظالمون kaafirtoonni إلا كفورا dide ka kufrii malee didan dhagaaniituma qaani عنادا. وكأن للعناد maaliif jennaan waa'ee ana anaatika anaaniyyaa jedhama gaa nafsaaniyyaa jedhama gaa ri'aasiyyaa jedhama shahawaatiyyaa jedhama anaaniyyaa ana ana ani ani jechuu jedhama ani ani kana jara dhibeen. وكأنهم لما اتضحت لهم الحقائق. An jettan Yahudaa keessatti hin buune jara kana keessatti bu'ee ka'ee ammoo Yahudaa keessatti bu'e iddoo lama jira quraani. Ayata afur jedhan miti نزل مرتين وكتب مرة kan jedhan. قل ما يكون لي أن أبدله maali maqaan isaa. Maa laysa laka min al-amri shay'un gizee lama bu'ee gizee tokko barreeffame. Faatihaan gizee lama bu'ee gizee tokko barreeffame. Inni kun gizee lama bu'ee gizee tokko barreeffame jedhama. Inni kun suuraa Israa'ii miti. Kana malee immoo kan biraa jira. Iddee lama hin jiru. Ayatichi kun iddee lama jiraatti hin beeku. Tole. Madiinatti isuma kana bu'e miti gaafa gaafiisa. Madiinatti Yahudaa saluuhu ani ruuhi jedhan. Mee ruuhii irraa gaafadhaa jedhan. Qaaluu laa tas'aluuhu hin gaafatinaa fa'innahu laa yaatii bishay'in takrahuunahu. Waan isin jibbisiisu isinitti haasa'a waan isin ittiin isa jibbitan isinitti haasa'a amantii isaa jibbitan. Amma isin asallamsiisa dhiisaa hin gaafatinaa jedhan. Qaaluu saluu gaafadhaa jedhan jarri wallaadhaan immoo gaafannaan qul ruuhu min amri rabbi. Gaangee irra jira moo maali irraa bu'e moo utuun irraa hin bu'in irratti bu'e waa ganni irraa bu'e hadiisa yaclaa keessatti kunoo jira gizee lama bu'e. وكأنهم Akka waan jarri لما اتضحت لهم الحقائق yeroo ifa jaraaf galtu alhaqaa'iqu iccitiin jiru watabayyana تبين لهم الحق yeroo ifa jaraaf galu dhugaan abda'u أبدوا بعد المرونة abda'u jennaanii mul'isanii ba'da almuruunati jennaan garii gowwoomsaa mul'isanii gowwoomsaa. فقد أبدوا استعدادهم Gowwoomsaa mul'isanii gowwoomsaa muruunaa jechuun gowwoomsaa almuruunati didda almuru'ati muraa'aa eeggatanii gowwoomsaa dhiisuun muru'aa jedhama. Muruunaan immoo maal jedhan gowwoomsaa jammaran ay al-iqtiraara gowwoomsuu jammaran ayye. Faqad abda'u mul'isan istiidaadahum qophaa'u jaraa lilistimaa'i quraana dhaggeeffachuuf maa yaquuluhu nabiyyu يقوله النبي صلى الله عليه وسلم waan rasuulli jedhe dhaggeeffachuudhaaf علهم akka jarri akka waanii يستجيبون ويقبلون yastajiibuuna jennaani fudhatanuutti wayaqbaluuna qeebalanuutti tokkuma. ولكن اشترطوا Walaakin garuu ishtaraxuu hin sharraxatan أن يخصص لهم مجلس An yukhassasa lahum bootaa qobaatti yaraaf baafamuu majlisun bootaan taa'umsaa hiyyeessaa wajjin akka hin teenye laa yahduruu ضعفاء المسلمين laa yahduruu kan achi hin dhaqne du'afaa'ul muslimiina dadhabaan muslimtootaa. وهم العبيد والمساكين Dadhabaan muslimtootaa gabrichaaf rakkataan akka nutti hin dhufne jedhe. الذين سبقوا إلى الإسلام Jarri gara islaamummaatti dura bu'an sun akka jara bira hin dhufne. وذلك لأن هؤلاء الكفار Sunis kaafira kanatu الذين طالبوا jarri barbaadan sun بذلك bizaalika almajlisa bootaa taa'umsaa qophaa كانوا سادات مكة وأسرافها kaanuu ta'an saadaati makkataa goota makkaati jarri akka aadaatti kamaa fil aadatti waa ashraafihaa jennaanii gurguddaadha jarri gurguddaadha. Gurguddaadha garaa fi hudduun nama guddachuun immoo jannata nama hin galchu. Akkas dubbiin. وأسرافها Imaana kan jannata nama galchu. Waa maalii jedhame فأبوا inni didan واستنكفوا wastankafuu jibbanii. أن يجلسوا مع هؤلاء المساكين واستنكفوا أي استكرهوا أي كرهوا جبنا يجلسوا تاءوا مع هؤلاء المساكين جرى ركتا كنا وجن تاءوا الذين كانوا أصحاب الإيمان جرى أصحاب الإيمان جناني جماعة إيمانا وجن تاءوا جبا والتقوى جماعة صدى ربيتي وجن وكأن النبي النبي صلى الله عليه وسلم رغب akka waan rasuulli kajeeleeti في استجابة مطلبهم هذا في استجابة fudhachuu matlabihim barbaacha jara haadhaa kana fudhachuu akka waan kajeeleetti utuma بعد الرغبة بعد الرغبة erga kajeele رجاء أن يؤمنوا به بعد الرغبة erga jibbee ka'ee بعد الرغبة erguma jibbaa turee ka'ee jibbee ka'ee utuun ka'ee immoo jibbuurra immoo isa jarri jedhee kana بعد الرغبة لقصدهم yaada jaraa jibbee ka'ee akka waan fudhachuu immoo kajeeleeti maaliifi rajaa'a kajeellaaf jecha أن يؤمنوا به itti amanuu an yu'minuu bihi rasuulummaa isaa amanuu jaraa kajeeleeti kanumaan immoo yoo amante maal namaa gala jedhe. Nabiyyi rabbii rakkisan komachiisan gizee meeqa. الله عن ذلك فنهاه الله عن ذلك Rabbiin isa dhowwe an zaalika. Almaxaalibi barbaacha sana akka hin fudhanne jedhe. وأنزل قوله. وأنزل الله rabbi buuse qawlahu jecha isaa ولا تطرد الذين يدعون الذين يدعون ربهم. ولا تطرد نرياتنا الذين جرى يدعون كرة سن ربهم ربي جرى بالغداة غنما في والعشي. يريدون وجهه. galgala irraa kan rabbiin kadhatanu يريدون haala fedhanuun وجهه fuula ilaahi. ما عليك من حسابهم من شيء. Sirratti hin taane من حسابهم qormaata jaraarraa من حساب فقرهم وضعفهم qormaata hiyyeessa ta'uutiif dadhabaa ta'uu jaraatitti hin gaafatamtu maaf daciifa ta'ani maaf rakkataa ta'ani miizana irra naqu guyyaa qiyaamaa. وما من حسابك عليهم من شيء. Qormaata waa'ee keetirraas hin taane عليهم jara miskiina sana irratti من شيء wamti tokko kan kaffaluu dadhabanu rakkataadha ta'ani waa'ee keetti jarri qoratamanii birrii waasii qabsiisan waan dhabanuu miti jarri hin qorataman waa'ee keetti abbaan mataaf itti gaafatama فتطردهم jara ari'uufuu فتكون. فتكون من الظالمين. Ati ta'uufuu من الظالمين jama'a of miite sanarraa ta'uufuu jara ariitee siin qorataman hiyyeessi kun. الاستعجال بالعذاب. Egaa باب بيان baaba ifa galchuudha استعجال قريش qureeshiin jarjarfachuu بالعذاب azaabni nutti bu'u bakkaa kana booda jedha kana booda dhakaa kees nutti roobsi sana dide kaannis haqee wajjiniin taa'ee haasaamee tuma haasaamu Abdullah ibn Ummi Maktuum dhufe ijji isaan argu jara gurguddaa argaan jiru yaa nabiyyi rabbii quraanii wayii waa bu'eera hin jennee jennaan ee bu'eera kottuu na karaa isa kamee amma bu'e sanaan hedduu kana maaddiin na jala bahee hin qaqqabanne jedheen jennaan rasuulli عبس وتولى fuula guureetuma ka'ee namichatti achi garagalee yookaan namicha irraa garagaleen جاءه الأعمى jaamaan isatti dhufuuf jecha fuula guure وما يدريك لعله يزكى maala isaa beektaati inni haqiiqii yoo qulqulluu namaa ta'uun أو يذكر yookaan immoo quraana baratee فتنفعه الذكرى gorsattiin isa fayyaduun أما من استغنى ammoo nama imaanii irraa durummaa barbaade hiyyeessa irraa durummaa barbaade فأنت له تصدى ati isa jala siqxaayi jedhe quraanni وما عليك ألا يزكى maaltu si galche ألا يزكى yoo qulqullaa'uu dhabee mataadhaan abbaan isaa azaabatti calaa jedhe maaltu si galche jedhe rabbiin guddaan وما عليك maaltu sirra jira ألا يزكى yoo qulqullaa'uu dhabe المتجبر jarri kooraan boonaan kophaa teenya kophaatti maleen ta'u kan keenya jarri jedhan yoo qulqullaa'uu dhabe ألا يزكى عن النار jahannamarraa yoo qulqullaa'uu dhabe maaltu si galche jedhe أي فبعد ذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل عبد الله يرى عبد الله بن في يقول عمرو بن أم مكتوم يوكان عبد الله بن أم مكتوم جرى وما سلم خلافك ادخل ادخل مرحبا وأهلا وسهلا والقال والقال دبر الدوخنة تاي يا من عاتبني ربي فيك yaa namni rabbiin kan koo sii jedhee na komate ol gali jedhaan yeroo inni dhufu bootaa bal'aa argate akkasitti federaalaa dawwalameef jaamaadha federaalaa jara gubbanyaa gadi baasisa ol galchi jedhame oromiyaatti dawwalame. ربما كان النبي صلى الله عليه وسلم. Ayi yaa rabbi yaa rabbi baguma nuu jiraatte nabiyyi qeeqsise bulchiinsa islaamaa maaltu jennaan olumaa gadi utuu jettu kaafirri nabiyyi gizee sadi afur qeeqatti kaasifte gizee sadi afur akkasitti aalima miti nabiyyiin hin dogoggora sooressaanii sinii gala moo hin galu kitaaba sooressi aalima miti imaama biyyaa miti daa'i miti darasaa miti nabiyyi dogoggorsa. Kana sheekonni isaa maasharii hon dogoggoruma naggaadeen dogoggorsa dogoggoruudha mataadhaan abbaan isaa corroqa keessa bu'a hin dogoggora naggaadeedha kan dogoggorsa nabi Muhammadiin tole kitaabni darasaadhaa gala النبي صلى الله عليه وسلم kitaabni darasaadhaa galaan jiru natti fakkaata. Ergamaan Rabbii maal ta'e jettan? ربما كان النبي صلى الله عليه وسلم Yeroo baay'eedha nabiyyiin ta'e أوعد المشركين. المشركين بعذاب الله. أوعد jennaani ربما أي كثيرا كان النبي yeroo baay'eedha nabiyyiin ta'e. أوعد المشركين kan mushriktootatti kakate بعذاب الله halaaka Rabbi. إن استمروا على مخالفته. بعذاب الله أي بهلاك الله يكا هلاك ربيتين إن استمروا yoo ture raggaan على مخالفته isa faalleessuu irratti rabbumaa nabiyyumaan. فلما أبطأ العذاب. كما سبق akkuma dabarfate فلما أبطأ العذاب عذابni ture jennaani طفقوا يستعجلون به. طفقوا seenan يستعجلون jarjarfachuutti به قريشين عذابicha على سبيل السخرية. السخرية. Karaa qishnaatiin. والعناد. والعناد karaa of dhaaduutiin azaaba jira jedhee azaabnis meerree hin jiru jedhe halaaka jira jedhaa jira ammoo hin jiru kunoo jedhan. وتظاهروا. وتظاهروا jennaani mul'ifatan بأن هذا الوعيد. بأن هذا الوعيد kakuu Muhammadis jedhan. لم يؤثر فيهم. لم يؤثر rakkoon qaqqabsiifne لم يؤثر الضرر dararaan dhaqqabsiifne أي لم يلحق الضرر rakkoon dhaqqabsiifne فيهم nu keessatti jedhan ولم يتحقق أبدا. ولن يتحقق أبدا. ولن يتحقق in mul'atus jedhan أبدا yoomiyyuu dhugaan ta'u jedhan لم ولن فأنزل يتحقق. الله في ذلك آيات. ولن يكون حقا jechuudha أبدا haqan ta'u sirriin ta'u فأنزل الله rabbi buuse في ذلك الاستعجال آيات jarjarfachuu san keeysatti aayatoota baay'ee منها قوله تعالى. تعالى. Isin jechi rabbi olaane. ويستعجلونك بالعذاب. Si jarjarsiifatan halaakni nutti dhufu jedhanii. ولن يخلف الله وعده. Rabbiin faalleessuu wareega isaa guyyaa qiyaamaatti qaxareefii jedhe. وإن يوما عند ربك. وإن يوما guyyaan tokkoyyuu وإن يوم الآخرة guyyaan aakhiraa عند ربك rabbi kee biratti. كألف سنة مما تعدون. كألف سنة akka waggaa kumaati لهم jara kanaaf مما من أيام الدنيا تعدون guyyaa duniyaa isin lakkooftan kana biratti مما تعدون عندما تعدون من أيام الدنيا waan sin lakkoofuu beektan biratti guyyaa duniyaarra waggaa 1000 كألف سنة waggaa 1000 guyyaa duniyaa biratti وذلك وعدهم وذلك عذابهم sana azaabni jara kaafiratu dhaabata kana hunda jedhe. ومنها قوله تعالى sun suuraa hajji. تعالى. Jecha rabbi olaane kan biraa jira suuraa ankabuut. Qadrii azaabichaa himaa jiramu. Ee. إن يوما عند ربك. Qaxarameera jedhe azaabni guyyaa waggaa 1000 ta'u keessatti eegaa jira achitti jedhe aakhiraatti achitti dhaqaati achitti qophaa'ee biiffee isaa dhaqaa nyaadhaa jedhe achi sargiin jedhe. Isa kan jahannamaa malee addatti inni kun. Addatti fuulduree rabbi dhaabbatanii bulluqa keessa dhaabbachuu amma suuraa ankabuut keessatti hoom. ومنها قوله تعالى. Isiidhumarraayi jechi rabbi olaane. يستعجلونك بالعذاب. Si jarjarfatan halaakaan وإن إن جهنم. جهنم لمحيطة بالكافرين. وإن جهنم ibiddi jahannama لمحيطة marsitee jirti بمكان الكافرين bootaa kaafirri seenu itti marsitee eegaa jirti gibjaan godhamee manuuraan qophaa'e isin eegaa jira jedhiin. ومنها قوله تعالى. Tun suuraa ankabuutii mitiire ومنها isiirraayi قوله تعالى jechi rabbi olaanee suuraa naaliitti أفأمن ta'uun. الذين مكروا السيئات. أفأمن الذين سلوا فمنا الذين قريش مكة جر مكروا xaxan السيئات شر warri xaxani أن يخسف. يخسف الله بهم الأرض. رب ألا يخسف الله rabbi jaraan gad hin kufuu hin kutuu rabbi jaraan gad hin kutuu أفمنني الأرض dechi أو يأتيهم العذاب. العذاب من حيث لا يشعرون. Yookaan أو يا ألا يأتيهم jaratti nufu jechuu العذاب halaakni duniyaa من حيث لا يشعرون gama jarri hin beekneeni caamsaatti fidere أو يأخذهم. أو يأخذهم. أو ألا يأخذهم yookaan rabbi jaran qabu jechuu في تقلبهم. في تقلبهم. في تقلبهم bashannana jaraa keessatti فما bashannana. هم بمعجزين. فما هم jarreen taane بمعجزين nu dadhabsiisaa miti nurkaa ba'aa miti jedha. أو ويا يأخذهم على تخوف. أو yookaan immoo ألا يأخذهم rabbi jaran qabu jechuu فمنني على تخوف sodaachisee pherpheraasisee jaran qabu jechuu gugumsuutti fide gogogogog itti godhee sodaachisee تخوف. Aduwitti kaasee misaayilitti kaasee jedhan qabu of amananii jedhe. Takawufa iqaaba qabu moo takawufa qofa moo? Takawufa qofa. فإن ربك لرؤوف رحيم. Rabbiin kan kee la ra'uufun rahmata godhaadha rahiimun jaallataadha liman aamana bii namatti amane haa amanan wagayri dhaalika. وغير ذلك من الآيات. ونزل bu'e غير ذلك kan sana malees jiru من الآيات ayatoota hedduurraa asitti hin dubbatamne malee وكان من جملة مجادلة المشركين. Kanarraa kamtu jira qaqqabe jira? Kan jara qaqqabe beela من حيث لا يشعرون san. وكان من جملة مجادلة المشركين. وكان ta'ee من جملة jennaani garii مجادلة المشركين kirikkirii mushriktootaa ta'e. أنهم كانوا يطالبون بالآيات. وكان har'a nasrii nu gootanii asumatti dhaabne وكان kana maaliif jedhaan guyyaa ta'e.